Nama se'een intala Oromooti jedhee hojjetatu jedhee gastii koo irratti beeksisa godhee fi wanni biraa tokko hin jiru bara. Umriin fuune natti hin kenne mucaan kun. Si galeera fidaa yoo isiin dhuftee 300,000 miti 100,000tti mee ragaa fidattu mee maallaqa kanarraa qabdu. Annan kafala anas si galee. Amma immoo Abiibaa biratti Lakkoofsa koo barreessa obboleessa hundaa dhufti. Utuma asitti dhume dhaggeeffadhu. Utuma asitti dhume mucaan suusii qaba nama himachuu. Habiibaa biratti matameera. Habiibaa biratti dhumatu. Bakka anaa Habiibaa biratti naa dhumachuu isaan barbaada. Maaliif? Haadha firaa seeratti akkasiin dhiyaattu hin barbaada. Namni seeratti dhiyeessuu danda'u immoo haadha Habiibaadha. Ni dandeessi. Himeera immoo Habiibaadhaan sagalee gosa danuu qabee fi Habiibaa please jennaan footoo siin ergette. Footoo sitti ergeera. Amma deemee galuu hin danda'an. Habiibaadhaan akkuma warra kaan deessistutti taammeetti miti nu deessiis jedheeraan. Si galee? Mucaanaan immoo maalan jedheen? Abshir hin jedheen. Waa tokko rakkoo qabaatini si waliin hin jira. Nama akkas akkasiitu qaamarraa hojjetee jira. Abbicha qabeen Nasriitu himadheera by the way. Nasrii gaafachuu dandeessa. Nasrii please na gargaara. Mucaan kun miskiina. Haqa namaatu maqaa kootiin nyaatamee jira. Na gargaara jedhee baabaan Nuraddiinitti namni namni biyya kana keessaatti himatiin hin jiru. Namni na gargaaruudhaan eeyyamamaa ta'e hin jiru miti rakkoon qabu. Habibaa na gargaarti achumatti. Humnas qabdi immoo nan amana. Achumatti gara taammeetiin qabamee amma maal jedhe inni Kaalid wanni inni aarsee ka'e. Habibaan deebii quubsaa kenniteetti. Haadha firaan Habibaadha. Inni inni barbaadaa jiru kafaliidha. Obboleessu ani sallaqa fatuun qabaadhee sooressa ta'e. Maal jedhe beektaa? Mubee. Naan kaffala sinaan jedheera jedhe bara sagalee emee qoy sagalicha immoo share godheen dhufa. Tokkummaa. Abshir si wajjin hin jira. Geessanii. Abshir. Maqaa kootiin wallaahi billaahi hin nyaatamtu. Ana amantee kennite. Ana amantee kennite. Maqaa kootiin na amantee kennite hin nyaatamtu. Anatu fidee beeksisa godhee fi si qofa hin nyaanne gara miiliyoona meeqaa nyaatte mucaan kun. Jedheen dubbadheera. Hojjetaa fi turte. Hojjettee nyaattus haguugus. Dubbadhu fixadhu sagaleen natti ergeera amma sagaleen hin dhaggeeffanne malee. Bani. Dhaggeeffadhu. Okay, jalqaba namicha kana beektaa? Kaminni? Kanas na gaafatama? Kunoo isa kana. No, beektaa hin jedhe malee hin gaafatu. Kun akka normaalitti hin gaafatu. Kun akka normaalitti. No, kun normaalii Kana beektaa. nagaa beektaa gaalicha. Otoo hin beekee hin beeku. Wanjalaa moona gara suuraa irratti fidee fidee beektaa abaluun beektaa qabrii keessaa fidanii beektaa. Hattuudhaan Mubaariktu beekeedhanii information nuu kennan beektaa. Okay, hin himu. Nan beeka erga waan akkanaa jammaranii beekaa hin himu. Maaltu beekaa? Mama Nuri matukosi jenne amna gidduun araarna Mama Nuritti namni foddaadha ijoollee Jimmaa beelaa qaba. Mama Nuritti beekanii gara seeraatiin akkaawunticha qabsiiseera. Akkaawunticha irra mobiiliin hin jiru. Gara Mama Nurii eegoo gara Mama Nurii waan Sagalee olee sii qaba qoy sagalee olee sii qaba. Obsaa. Dhagahamaa jira. Obsaa wal Bannaati maqaa. Baay'ee Toofiq abbaa giddii ergata. Abbaa giddii galchi sagaleen ishee irratti godhe seera gaa dhiyeeffate isinii banaa. Sagalee Mubaariki seeyyamamaa waan ta'eef bari jedheera. Kun rakkoo miti jechuudha waan jirri ragaa Dhagahamaa dhiyeeffatanii. jira. Dhagahamaa jira maaddaan kuttaboo. Okay. Bakka kakaa bakka kakaa tokko mana hin banin. Bakka kakaa kootii dhaqee bani. Ana bakka waamaa hin banin itti ba. Bakka kakaatti butiiti. Naa bani anatti birrii keessi ban kaffalaatti kenne kan jedhu hin barbaada amma. Achirra dhaggeeffadhu. Bakka ofii keetii dhaggeeffadhu kan bani obboleessu. Maqaa namaa waamina asirratti. Kan Kaalid hadhan fixee deeman da'oon. Geessee kan Kaalid hadhan fixee deema. Kan sitti fide abbaa giddiiti. Kun abbaa giddii biratti anaasaa an hamiin beeku. Abbaa giddii bira himanni 150tu jiru tokkitti kana luqqifatanii dhufuu isaanii galmanyaal. An namoota abbaa giddiitti mannaan abbaan giddii biraa jettan dhibban qabaan. Nama wal jaallattuuf wal kabajuuni waan akkasiiti hidabbaraal alballaa'um laphee koo dhahadhinaa isaa osoo maqaan nama biraa saamaa jiraate amma abbaa giddii dhuftanii teessu an nama jabaa wayiin of harkaa qaba biyya kana. Tokkummaatti kennuu bani dhuftanii asirra teessanii hin haasoftu hin haasoftan. Dhugaa walitti himna jechuudha. Maqaan koo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khalid hin beeku, biricha hin beeku. Kennu maallaqicha. Kana nyaata. Mucaan kun ka jedhe an birrii Mubaarakitti kenne hin jenne mucaan kun. Garuu Mubaarakiin gaafadhee jennaan an reefa musliimummaattan dhufe, si amana, si kabajaa, si jaalladhaa, haqee Mubaarakiin gaafadhee jennaan Mubaarak haadha firaa naa kenne, anati itti gaafatama, ana waas jedhee itti kenne, har'a baatii 6 ol. Khalid. Khalid. Jedhe. Khalid. Amma immoo mucaan kun immoo wanti hojjetameef hin jiru. Amma Ayyee kan nu dhaggeeffadhaa gaafachaa uummata. Qoy ka akkamitti dubbata namni, akkamitti haasa'a wal bira yoo wal harkaa fuuchuu ta'e malee. Amma nuti haadha firaan eenyuun dha gaaffiin keenya malee gaaffii biraan qabu. Abbaa giddi kaleessa dabaltee na gaafattee tamiti an. Ee, si gaafadheera. Ayyee, na gaafattee maalan siin jedhe? Maalan siin jedhe an? Muwaa intinaa tokkummaatti geessinaa jetteetta. Anis tokkummaa biran fidee haqiiti mucichis kan na gaafate tokkummaatti naa dhiyeessidha. Anuu mucaan kun birrii isaa dhabuun barbaadu, garuu wanti inni fakkaataa jiru waan Mubaarakitti. Mubaaraki anidha. Wannan namatti himu maa inni? Birrii namaa tokko hin nyaadhu, nyaannaan kafaluu dirqaman qaba. Namni na gaafatee osoo hin taane sammuun koo na gaafateen mana banadhee raasee kottaa jedhee kennaan hannaan hin hanne hin hatu. Hin fiddanu abbaan barbaaddan, lafa cirtee samii baata malee, utuu kan koo haatu kan kee ofitti baafta malee Mubaarak birrii namaa hin hanne hin hatu, fiidinatti. Tokko jedha. Qabadhaa uummatoo. Mubaarak laphee koo dhaataatanii bara hordoftoota miiliyoonotaan naa kennu qaba. Miiliyoona isuma dhuguma. Wallaahi hin hatu. Dhakkadha malee hin hatu. Tokko. Garuu namoonni hedduun abalu abalu hin jedhu. Lafa gomaa jirtu as gortanii achi gortanii lafa qotaa jirtu. Lafa tuu qottanuu albee. Habibi, amma lafa qotaa jirtu jechuun maal jechuudha? Albee. ምን ማለት ነው? Maaliif ka haqni mucaa kanaa gaafatamaa ከሆነ sirrii jirta, karaa sirrii irra jirta. Abbaa giddi ammas wajjin haasaan jiru, dhiifama wajjin. Wajjin haasaan jiru. No, lafa qotaa jirtu jechuun akka waan nuti akka diinaatti nu lakkooftee akka si miidhuudhaaf deemnutti lakkooftee haasaa jirta. Si jalatti haasaan jiru, si jalatti haasofne an abbaa giddi. Amma fiddee asii keessetta anuu siin jedhe tokkummaa bira nan geessa jedheera aniyyuu. Aniyyuu tokkummaatti nan geessa siin jedheera kaleessa. Kaleessa tokkummaatti nan geessaa mucaa kana jedhaan jiru aniyyuu qajeelaa yoo ta'e jechuudha. Amma tokkummaa wallatti gootu obboleessa koo tokkummaa. Mucaa kana Habiibaa biratti deemateera, Mooneetiin biratti deemateera. Wanni Habiibaa jedhee fi Habiibaan harka irra qabdi wayii yookiin minaamni barbaadee tun taane haga ta'e abbaan giddii silaa footoon sii meerre isiin eenyunneen wallaahi abbaa giddii qaamaa nan geessaan isii bira. Garuu abbaan giddii maallaqa namaa kenni jechuun danda'an waliin jira miti maa Dubaay keessa. Nama tokko biyya kana keessatti kenni jedhanii waa gaafachuun gatii nama kabachiisa, walumaan beekna jechuudha. Anas kan na qabe kana. Kana kan na qabee jiru seera biyya kanaa, nama biyya kanaatiin haasa'uu hin danda'u. Kanan na qabee jira. Kanan afaan na qabe mucaan dhabuu hin qabu. Mucaan dhaqee himatee Taamiraatiin natti dawwachiisaa ture. Taamiraat jechuun nama lammii biyya kanaa haadhaan moo abbaadhaan natti dawwachiisaa ture. Deebi'ee moonisii biratti dhawaammatee moonisiin biratti dubbatameera lama. Sadaffaa immoo dhaqee Habiibaa biratti dubbatamee nam tokko Mubaarak hattee balleessitee naan jedheen jiru. Amma immoo sagaleen nama sitti gargaaru erga inni birrii nyaatamee ka'ee dhaggeeffadha. Erga inni nyaatamee ka'eetu malee gaafa birriitti kennu jedhu Mubaarak ijoolleen koo ijoollee sadii birrii 300,000 itti kennaan jira jennaanii miti kanan alaafinnatii fudhee. An mucaadhaan an beeksise malee ammas taanaan beeksisa isa namni rahmatummaa namaa ooluun haadha sanaan kun nama gaariidha. Ijoollee fidaa jirti fiddetti immoo duraan fidaa.